جرا جرتو جرهينيا صباح الخير صباح الفل والعسل أكم بلتن بقى جراتني ورمون بك جرتن مرة نجين ربي نجين ورمون ما اسم براجراتون جا أكما دا قبا يعني غرا قبا اتمتي ورمون رئ أكما مدا قباتي يعني هالي بيتينيات سنما قبا هالي لفا في أمتان كيس جرو سنما قبا نما الفاتا نمات وليف إيا ملي نمن براخنو في ينجرو نما ولي درمة ملي نمن براخنو في درمة ينجرو قرو أبان إياتي فرماتا لابو أمني يو والكابتي خيه سجلي لجيسيسه وان دبيهن كابو قرو يوج اللسني وان أقرو أكنا من أقريتي وان دجينيو أكنا من دجينيو يبرد بري أمة جروندو إتانا يتشول أمة جروندو أمة اللفتي ساتي في نمنسا ولين عالمي تاني يتشولا ولين عالمي أتشبو دمال تلفا identity نما جيرو تلفا إنيو ما خسر ملكو تلفا أفان كي ملكو تلفا أورمون وان أما جوخانا موت أنو برد إيراك أبدي سرنوتان هباشا تلفا دبرا خيستي حالا أورمون كيسا توري خسينانيس دقيني خاك أمانيس agarree jira jechuudha ture jechuudha arralle wanni saniin garaagarummaa qabu hin arku baha oromiyaa irratti jechuudha lolli oromiyaa cufa keessa jira oromiyaa cufa keessa jira duuti oromiyaa cufa keessa jirti oromiyaa cufa keessa jirti garuu hararge oromiyaa baharra deemu jiru kun haala hamaadha haala hamaan saa maaliifi ummata abjuu bara dheeraa qabaachaa ture bara dheeraa abjuu qabaachaa tureetu fooddaa arkatee jechuudha nuti hulaa odoon hulaa cufneeti fooddaa fibbanne fooddaa banaa saniin seenanii arra waan godhaa jiran ni agarraa jechuudha oromoon ilkee waraabeessaa duubaa fi duraan wali uraadhaa jetti duubaa duraan wali uraadhaa nyaanni yoo nyaatte ilkee tanaanis as baha taaniinis achi bahaa jechuudha warroottan arra lafa oromoo weeraru jiran kun ka federaala keessa jiruu fi ka isteetii keessa jiruu fi ka biyyoota isaanii ka ollaa jiru cufti kanarra wal quba qabanii jechuudha kana ragaa hedduutu jira isaanis tiftif jedhanii hoggaa dubbataniitu jira jechuudha kanaaf daangaan oromiyaa kun keessaafuu oromiyaa bahaa maaliif kabajamuu dadhabe maaliif abbaa falmatuuf dhabe maaliif nama dubbatuuf dhabe mootummaa naannawa oromiyaa ka ifiin jedhu gaafa naannawni biraa dhufee soovarnitii daangaasaa cabsu maaliif usee laala gaafa mooyyaaleen weeraramtu maa usee laala gaafa baale weeraramu maa usee laala gaafa ifa bahanii dirreen dhawaa teenya kille gurguruu dhuftan ja'anoo maaliif callisan maaliif callisiinsa filatan waan biyyasan qaamaan as jirra malee qalbiin keenya biyya teenya keessa jirti onneen teenya biyya teenya keessa jirti sammuun teenya biyya teenya keessa jirti jechuudha nuti ka biyya teenya guddatee if baree biyya ambaa dhufe dhiisaa ilmaan keenya ka asit dhalleehu ka asit deenyeehu akka sammuun isaanii kara biyyaa yaaltu goonaa jechuudha akkamitti gaafa ummanni keenya rakkate akka gargaaran gaafa ummanni keenya dhume akka hiriira bahan gaafa ummanni keenya sagalee barbaadan afaan barreessuu beekaniin social media fi twitter adda irratti ka barreessan maaliif biyyatan itti dhufne malee ittiin dhalanne hundeen keenya achi jira ijoolleen teenya waan hundee isaanii gadhiisuun qabnee fi kanarratti ganamaa galgal itti dubbannaa jechuudha nutis waan handhuur teenya achi awwaalamteef waan umruma guddina keessa biyyatana dhufneef maatiin guutuun yookaan gosti guutuun buqqaatee asin dhufne takke takke keenyaatu akka firii bishingaala kana behe waan biyya san keessa deemu jiru ni beeyna jechuu barbaadeeti qaceello beeyna mootummaan naannawa oromiyaa I think oromiyaa haguma finfinneetii fi haga shaggar sitiisan oromiyaadhaaf fudhatee na fakkaata
haguma shaggar city finfinne oromiyaan isaaf kanuma wallagga bahaa gaafa dhiigu kaabni shaggar gaafa dhiigu gujiin booranni gaafa dhiigu baale gaafa dhiigu harargeen gaafa lafa isaarraa harki 41 fudhatamu namni dubbateen jiru jechuudha. Kummaali ummata tokko jiruun awwaaluudha jechuudha. Yookaan isin Oromoodhaa miti jechuudha. Yoo Oromooti zooniin bahaa kun Oromiyaan bahaa qabsoo Oromootiif waan qusatteen qabdu. Warra arra masaraa keessa ta'e warra arra pirezidaantii Oromiyaa jiru kanaas qabsoo kaleessa jalqabamteetu arra sadarkaa kanaan isaan gahee jechuudha. Okay. Baha kana keessatti dargaggeessi manatti nafne shamarran manatti nafne qabeenyi baankii irraa hanga lukkuutti manatti nafne qabsoo bilisummaa Oromootiif gumaachi inni gumaachi hin jiru haga gandi guutuun itti dhumetti jechuudha. Haga onni guutuun itti dhumetti jechuudha. Fakkeenya gaarii of fudhanne maatii warra Soolee laaluu dandeenya. Hambisaa Soolee Dahoo Soolee fa'a ilmaan haadhaa nama 7 qabsoon tun nyaatte jechuudha. Maaliif Oromiyaa guutuuf fakkii taaneeti lubbuulleetti kannine jechuudha. Dhiigatti ganneeyne lafeetti caccabsine. Arra naannawa kan akka waan hijaa irraa qabaniitti usanii laaluu jiranii jechuudha. Dila isiin diinaan weeraramtu. Diina sanuu diina si balleessuuf deemu jechuudha. Diina ati Oromoodhaa miti je'ee kaleessa sababa nuti Oromoodha je'ameef manguddoo Oromoo warra akka gooticha jaarraa abbaa gadaafaa Magdishoo keessa ganna 5 dhaabee jechuudha. Akkamitti Oromoodhaaf hin jettan ka je'urraa. Ummata eenyummaa kee balleesse eenyummaa isaa sii kan nu deemu jechuudha. Kalafateenya weeraraa jiru. Maappii Oromiyaa bahaa laala maal fakkaatti? Maappii warra kaaniyoo maal fakkaatti? Namni maaliif lafatee weeraraa? Ati maaliif lafatee gadhiifta? Lafti ummata tokko eenyummaadha. Ummanni lafa hin qabne bakka hin qabu. Bakka qubatuus hin qabu. Bakka itti awwaalamullee hin qabu. Lafa hin qabdu taanaan ati ummata badee jechuudha. So kanaaf haalli amma dirree dhawaa keessa mul'ate haala akkanumatti all of a sudden guyyuma tokko kaa'amee walgahii godhamtee miti. Walgahii lafa jala deemaa turte. Eega Abiy Ahmad jecha san je'e booda gurbaan halkan farshoorra bulee ganama gabbee khillee fi aanan je'u san khillee fi aanan keenya silaayis odumachi feenuu fidnee isaan aananuu qabanii aananii doodha qabanii seenumarrattu jabuuti aanan an ganna 15 keessa jiraadha isaanii aanan qabu nagarre isaanii khillee qabu si nagarre qabeenya keenya odumachi deemuuti dhumeehu takkata dura odumachi deemu odume erginu arra garuu mucaan halkan guutuu farshoorra bulee gabbee gaafa Oromoon khillee fi aanan gurguruu dhufte jiru. Namni gariin kofle namni gariin ara hedduun kofle maaliif wal beeynaan qaanyiin qabdu jechuudha. Wal beeynaan qaanyiin qabdu. Lafti isaanii yoo guyyaa tokko tireenni furgoon dhaabbate. Furgoon yoo dhaabbate ummata haadha isaatirraa hin deebineedha. Jimaan za'aa takkaaf yoo dilleeyte jabuuti keessa waan tahaa ture isin cufti ni beeyta warri naannawaa san turtanii jechuudha. Arra hamilee kamiini onnee kamiini akkasi dhufe akkas jaa. First of all gurbaan kun citizen Canadaati, Canadian citizen. Gaafa dirree visit ja'an san warra dheqe akkaan dhageetti. Dheqe biyya tana deeffachuu jiraan lafa jala deemaa jirti. Naannawa kana delegationii 3-4 dhufan warri san. Afa gubaa'ee dubbattuun paarlamaa dhufte gurbaan tokkos dhufe. Eenyu wajji wal qunnaman maal lafa jala hidhatanii deeman maal walit dhaamanii deeman kana ummata dheqee fi warra biyya san jiru waan kana akka laaluun barbaada. Shirri sirratti xaxamaa jiru Oromoo keessaa fi alaayi. Ummata hoggaa kan arkaa waliin dandeenyeetu lafa Oromoo saamurra waliif galanii jechuudha. Lafa Oromoo qircachuurra waliif galan. Yaadadhaa. Gaafa moyyaaleen teenya ja'anii moyyaalee walii qoqqoodan
lafuma Oromoo gosti kanaan arkanne gosti kana ammasiin arkan gosti kana ammasiin arkanne jani lafa teenya irratti kaartaa turba taphachaa turanii jechuudha. Kakara dirreedhaatti as deebi'u. Gurbaan kun tokko ta duraa citizen biyya Kanadaati. He has nothing to do with Oromia land and with Oromos. Okay. Gati ala kana gurmaawanii Somalia guutuu keessa horii waliin baasanii achitti investment adda addaa gaggeeffataniif biiti santa isaaniiti jechuudha miti. Gati Somalia adda addaa keessa dhufanii maataaqa dirree fudhataniif referendum gaggeessinaa jechuun abjuudha jechuudha. Amma hedduun isaanii warri gaafa dirree visit ja'an dhufan san warra ID dirree dhawaa baafatee galee gaafa referendumiin gahe if qopheessa warra ja'aniin jechuudha. Magaalaa teenya tana keessa guutuudha. Bakkaan hin jiru kana. Akkamitti akka irra hojjechuu jiranis ganamaa galgala haasawanii jechuudha. Gaarummaan isaanii hin dho'isan. Hin dho'isan akkuma gurbaa dheengadda bulga'eessanitti bulga'anii jechuudha isaan waan isaan afaan garaa jiru. Ka gurbaa kana eega Abiyyi paarlamaa irratti kas ta'e maaltuutu ta'e? Maaltuutu ta'e? Jecha Abiyyi jeessan bakka bu'oonni isaanii paarlamaa san keessa turan. Yoo dhugaa qabaatan maaliif achitti hin dubbatin dogoggoreettee lafti tun teenya jedhaniini? Hin jenne. Achi deebi'anii maal godhan? Mustafaa fi Adam Faarax jechuudha. Shira dirree dhawaa keessa deeme kana kaxaxee isaan lameenii jechuudha. Odoo mana sanitti uteela sanitti walga'iin taa'in duratti mana Adam Faaraxitti walga'ii gaggeessaa turan. Day before the meeting. Gurbaan kunis ture manguddoonni kunis turanii jechuudha. Gurbaa jecha san ji'i jeeqa afaan kaa'es isaani. Amma Adam Faarax akka nama humaa quban qabne. Let me ask something. Taayee danda'a gatii Abiyyiin jecha je'e je'aniif qabanii hidhanii miti. Mustafaa fi Adam Faarax warri ilmaan Oromoo irratti genocide labsu jiru kun yookaan uummata Oromoo irratti shira siyaasaa hojjechuu jiru kun maaliif seeraan hin gaafatamne? Maali garaagarummaan? Moo Oromoo yoo ta'e hidhamuu qaba. Khabiraa yoo ta'e dhadhaa mataa dibuufii qabdu. Maali garaagarummaan? Shira amma deemu jiru kana keessa 100% Adam Faarax ifi gurbaa baqataa kaampii riviijeet irraa Oromoon galchitee bulchiinsa kililii shanii godhan kana warri ajandaa kanaan deemu isaani. Abjuun isaanii ta Hawaashii gadiisanii jechuudha. Hawaashii gad lafa Oromooti. Lafa Soomaaliiti hajoo. Shimallisii fi bulchiinsa Oromiyaa hajani bulchiinsa federaalaa. Hawaashii oliin magaalaan Finfinneetii fi naannawni Shaggar Oromiyaadha. Hawaashii gadiin lafa Soomaaliiti. Wallagga bahaa lafa Amaaraati. Akkanatti uummata Oromoo sadeen kanaaf qoddanii biyya tana gaggeessaa jirtu moo gaggeessuuf deemtan? Kun gaafiidha mootummaa kanaaf jechuudha. Uummanni Oromoo jireenya isaa keessatti sablina bara akka Shimallis Abdiisaa Oromiyaa qabate sablate hin beeku. Oromoo irra dhiira Shimallis. Milishiyaa ergee Oromoo fixuudhaan he is the top of it. Haawwan Oromoo milishiyaatti ergee fixuudhaaf daangaan qabu gootummaansaa. Abbootii gadaa fixuuf daangaan qabu. Dargaggeessa Oromoo rashanuuf daangaan qabu. Mormitoota dhaaba siyaasaa warra akka battee urgee harka qullaa ajjeesuudhaaf gootummaa caalte qaban. Garuu weerartoota lafa Oromoo weeraraa jiran jecha tokko jechuun hin dandeenye jechuudha. Ka uummata Oromoo akka tuffatamu godhe isin mataa keessanii jechuudha. Garuu uummanni Oromoo kana fitti hin dhiisu. Arra uummanni baha Oromiyaa waan silaa wahiin firraa dhoorku cufa harkaa guurtanii harka qullaa dhabdanii horii federaalaatiin kililii shanii fi warra
qubattoota shinniilee hidhachiiftanii ummata keenyaan ficcisiisaa jirtan. Intalo Oromoo talakkuu garaa qabdu Saaniyaa Ziyaad ka ajjeese poolisa naannawa Soomaaliiti. Quba qabdan isinis jecha tokko hin jenne.